Fotootteen oduutiin jalqabaanii Ameerikaan rakkoo kaaba Itoophiyaa cimaa jiruu fi deebii kennuuf qoqqobbii dinagdee dabalatee filannoowwan qabdi ilaalaa jiraachuu dubbatti. Ameerikaa, Gamtaa Awurooppaa, Jarmanii, Firaansii fi Yuunaayitid Kingdom waraanni Tigraay dhaabbatuu fi qooda fudhattoonni waraanichaa hatattamaan marii akka eegalan waamichi dhiyeesse. Hamza Hussein gabaas qaba. Waamichi kun Ministeerri Dhimma Alaa Ameerikaa Antooni Bilinkan, gaanfa Afrikaatti ergamaan addaa Ameerikaa Jeefrii Feltmaan, bakka bu'aa olaanaan Gamtaa Awurooppaa Joosef Borrell, akkasumas ministeeronni dhimma alaa fi ergamtoonni addaa gaanfa Afrikaa, Jarmanii, Firaansii fi UK marii godhaniin booda dhiyaate. Dabalataan ergamaan addaa Gamtaa Afrikaa Olusegun Obasanjoo, dura taa'aan Egaad Warqinaa Gabayyoo fi pirezidaantiin Sudaan Abdallaa Hamdook marii kana irratti hirmaataniiru. Mootummaan Itoophiyaa haleellaa maayyii humnoota Tigraay irratti fudhachuu eegaluun isaa erga himameen guyyoota muraasa booda marii taa'ame kanaan biyyoonni shanan US, EU, France, Germany fi UK waraanni akka dhaabbatuu fi hatattamaan mariin eegaluu qaba jedhan. Qooda fudhattoonni waraanichaa sarbama raawwatan dhaabanii dhukaasa dhaabuuf, akkasumas marii biyyaalessaa hunda hirmaachisee nagaa waaraa fiduu danda'utti seenuuf hatattamaan marii eegaluu qabu jedhan biyyoonni kunneen. Itti dabaluun deeggarsi namoomaa kanneen dararamaa jiran bira akka dhaqqabu qaamoleen hundi seera idil addunyaa kabajuu akka qabanis hubachiisaniiru. Marii kana booda gaazexeessitootaaf ibsa ka kennan dubbi himaan Ministeera Dhimma Alaa Ameerikaa Ned Price, Ameerikaan qoqqobbii dinagdee dabalatee maloota jiran hunda fayyadamuun waraanni kaaba Itoophiyaa kun akka dhaabbatu gochuuf akka jirtu himuu Reuters gabaaseera. Biyyoonni miseensa G7 ta'anii fi dhaabbileen gargaarsaas ulaan gargaarsa namoomaa ittiin deddeebisan gufachuu akka hin qabnee fi dhukaasni dhaabbatee falli akka barbaadamuuf itti fufanii gaafachaa jiru. Marii bakka bu'oonni olaanoo biyyoota G7 fi biyyoota biroo 14 ol irratti hirmaatan kanaan kaaba Itoophiyaatti haalli deeggarsa namoomaa hammaachaa dhufuun akka isaan yaaddessa simaniiru. Hojii deeggarsa namoomaa danqaa malee waliin gahuuf dhukaasa dhaabuun, akkasumas uggurri teleekoominikeeshinii fi maloota qunnamtii irra kaa'ame kaafamuun murteessaa akka ta'e gaafataniiru. Paarlaamaan Awurooppaas ji'a faranjootaa kanatti haalli namoomaa kaaba Itoophiyaa danqaa dhiyeessii deeggarsaarra kaahame kaasuun hin wayyaa'u yoo ta'e qoqqobbiin akka kaahamu gaafateera. Jecha sukaneessaa godin Wallagga Ba'aa aanaa Kiraamuu magaala Haroon raawwateenii namni tokko maatii isaa saddeet bakka tokkotti dhabuu BBC'tti hime. Jiraataan soda nageenya isaatii fi maqaan isaa qadaame hin barbaan kuniin akka leellaan tun raawwatu duraanuu qaama nageenyaa fi bulchiinsi godinicha beeksisuu ibsa. Garuu tarkaanfiin fudhatame hin jiru jedha. Iyyatni bakka dhabu kuniin lubbuu namoota hedduu dabruu hima. Waraanni kan jalqabe qaama finxaaleeyyii Amaaraa kan afaan Amaariffaa dubbatan hidhatanii kan socho'an laga sana keessa jiru. Magaala sanatti qaamni biraas hidhatee kan socho'u jira. Qaamni hidhatee socho'u tokko finxaaleeyyii saba Amaaraa kana kan jiru. Keessumaa warri finxaaleeyyii saba Amaaraa kun sirriitti hidhatanii humnaa ol kan isaan hidhatanii jirani. Isaan magaalaa guyyaa Sanbataa magaalaa seenaniiti waduu ololaan ololli dhaqeeti magaalaa seenaniiru, warri abaaboo shaneen siin fixuuf magaalaa seenaniiru waan ta'eef kan jedhu ololli gara isaaniitti gaafa gadi odeeffamu isaan immoo magaalaa qixxa qixxaan kukkutanii seenaniiti iddoo sadiitti kutaniiti waraana bananii dhukaasa isaan uummata irratti bananii erga dhukaasa bananiiti naannoo mana keenyaatti tiimii tokkoon dhukaasa bane. Sana booddee mana seenanii abbaa koo, haadha koo, obboleessa keenyaa, wasiila keenya, haadha manaa wasiila keenya, ijoollee wasiilan keenya lama, akkayaa keenyaa fi nama mana keenya taa'ee qotu Amaara ofiisaas mucaani. Isaan kan iddoo tokkotti kan isaan ajjeesanii boolla tokkottis awwaalamanii. Amma hawaasni nu duukaa guddatee achumatti maatii keenya duukaa hafan isaan halkan dhaqanii maatii keenya bineensi illee hin nyaatin jedhanii kan boollatti deebisan. Amma rakkoo sabaa miti rakkichi kan inni jiru. Rakkoo sabaa otoo hin ta'in maqaadhaan saba sana dahatanii hojiin isaanii baandiraa ishee lummuxxii kana mataatti hidhataniiti naannoo sana kan isaan weeraraa kan isaan jiran, iddoo sana kan isaan weeraraa jiran. Uummanni jiraataa achii ta'e waggaa dheeraa waggaa 50 60 naannoo sanarra jiraataa kan turani sabni dhufee nu jeeqaa jiru kun, qaamni dhufee nu jeeqaa jiru kun qaama nuti hin beeknedha. Qaama iddoo biraadhaa dhufedha, weeraraadha, nurraa baasaa jedhanii aanattis iyyataniiru jarri. Haleellaa namoota kumatamaan lakkaa'amanii qe'ee isaaniirra buqqisee qabeen barbadees kan hordofee BBC'n kan dubbate hoogganaan biiroo kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Haayiluu Addunyaa gochi kun uummata walitti buusuuf raawwatee jedha. Rakkoon achitti uumame rakkoo humni shanee fi humni finxaalessaa uumanidha. Rakkoo sana humni shoorora keessaa shanee naannoo sanatti socho'u. Ergama TPLF irraa fudhate galmaan gahuudhaa fi saba lamman walitti buusee bu'aa siyaasaa keessaa argachuuf sochiin inni taasisaa jirudha. Wal qabatu waan ta'eef humni nageenyaa seenee tasgabbiin uumameera yeroo ammaa kanatti. Humni finxaalessaa jettan hoo kami? Humni finxaalessaa naannoo sanatti socho'u jira kan shanee wajjiniin wal simee ajandaa Oromoo fi Amaaraan wal qabatee socho'u tokko jira. Isaan kun Oromoo fi Amaara walitti buusuudhaaf shira wayyaanee galmaan gahuudhaaf warra socho'an waan ta'eef isaan kanatu ajandaa sabaa fakkeessuudhaaf warra socho'an waan ta'eef isaan kanatu ajandaa sabaa fakkeessee socho'aa jira waan ta'eef isaan kana humni nageenyaa seenee amma tasgabbiin bu'aa jira. Lakkoofsi nama miidhamee hagam taatarii isin waan qulqulleeffattan qabdu? Kaleessa namni 15 sababa jeequmsa kanaan lubbuun darbee jira. Amma magaala Haroo keessatti namooti miidhamanii sababa sabummaatiin haleellaan nurra qaqqabee jedhan Oromoonni naannoo sanii kan godaanan illee dubbisnee jira. Tarii haleellaan kun naannoon Amaaraa gama kanaan tarkaanfii fudhatu jira hidhattoota jedhan uummanni. Naannoo sanatti humni finxaalessaa shiftaa achuma jiru malee naannoo biraadhaa dhufee naannoo sanatti kan socho'u hin jiru. Ajandaan isaanii tokko Oromoof Amaara walitti buusuudha waan ta'eef sadarkaa kanatti ajandaa siyaasaa Oromoof Amaara walitti buusuudhaaf humnoonni kun wal dubbisanii socho'aa jiru. Kun immoo duuba kan jiraa jiru ajandaadhuma TPLF akka waan uummanni wal dhabeetti fakkeessanii deemuudhaaf kan socho'u irraan kan hafe qaamni alaa dhufee naannoo sanatti socho'u hin jiru. Gabaabaa addunyaa isanii dhiyeessaa jalqabaanii UN waraana Tigraay wal qabate yaadi mal kennan jechuun hooggantuu waajjirri isaa damee Itoophiyaa lammaffaa hojiirra yaame. Itoophiyaatti itti gaafatamtuun waajjirri faandii dhimma uummataa Deniya Gayil hojiirra yaamamuu maddii oduu AFP'n gabaase. Isaan dura immoo dhaabbatichi hooggantuu ejensi baqattoota damee Itoophiyaa Mooriin Achieng yaada namuus dhaabbatichaa hin calaqqifne kennitee jechuun boqonnaa fudhatu taasise. Atileetiin Keenyaa reekoodii addunyaa harka qabdu Agnes Tirop mana isii keessatti billaan waraanamtee reefii argamu poolisiin ibsa. Poolisoonni du'isii qorachaa jiru abbaan mana isii kaammaa dhabamee jiru duutanaan shakkamuu himan. Atileet Agnes Tirop Jidabree Jamaniitti fiigicha kiiloomeetira 10,000 reekoodii haaraa galmeessiti. Dhaabbanni maallaqa addunyaa IMF guddina dinagdee Itoophiyaa tilmaamuu akka hin dandeenye beeksise. IMF GDP'n Itoophiyaa bara 2021tti guddina 2% argisiisee jedhe. Kunin kan bara dabreerraa 4% gad bu'uu ibsan. Humnoonni TPLF waraana kaabbiyyatti deemaa jiru mariin furuu fi qophii ta'uu isaa qondaalli olaanaan dhaabbatichaa BBC hime. Gaaffiif deebii BBC sagantaa Focus on Africa waliin taasiseen ambaasadariin duraanii Itoophiyaa kan ture Fisaha Asgadom waraanni kun walitti dhufanii mari'achuun furamuu qabaa jedha. Dhiyeenya kanaa TPLF mootummaan Itoophiyaa haleellaa cimaa kaaratti eegalame nurraa banee jechuun hawaasa idil addunyaatti iyyachaa ture. The Ethiopian military and the Amhara forces. Loltoonni Itoophiyaa fi humnoonni Amaaraa haleellaa qindaa'aa fi guddaa meeshaalee gurguddaa akka taankii, diroonii fi jeettii waraanaan deeggaramuun magaalaa Maqaleellee torban 2 hanga 3tti deebi'anii qabannaa jechuun dhaadachaa jiru. Haleellaan kun haleellaa cimaadha. Loltoonni idilee fi alidilee 100,000 lakkaa'aman meeshaa gurguddoo waliin bobbaafamaniiru. Akkuma beekamu ministeerri muummee meeshaa waraanaa bitachaa kan turani haleellaa kallattii hundaan gama Affaarii fi Amaaraan jalqabaniiru. Haleellaa dhumaa fi murteessaadha jedhaniiru. Kanaaf miidhaan lammiilee nagaa fi bu'uuraalee misoomaa irraan ga'u yaaduun ni danda'ama. Humnoonni keenya dhimma jiraachuuf dhiisuuf ofirraa qolachaa jiru. Waraanni kun walitti dhufanii mari'achuun furamuu qaba. Eenyutu gidduu galuun araarsaa kan jedhu boodarra kan dhufudha. Waraana hamaa Itoophiyaa miidhaa jiru kana mariin hiikuudhaaf qophiidha. Hawaasni idil addunyaa dhimma kanarratti dubbii qofaan otoo hin taane tarkaanfii qabatamaa akka fudhatu gaafanna. Haleellaa kan ilaalchisee dubbiimtuun waajjirri ministeera muummee Bilaanee Siyyuum mootummaan biyyattii guutuutti lammiilee isaa gochawwan shororkeessummaa irraa eeguu fi gaafatama qabaa jette. Kanaaf badii jeequmsaa fi ajjecha TPLF naannoo Amaaraa fi iddoo kamittuu raawwatu mootummaan fuuldura dhaabbataa jette. Itoophiyaa keessatti babal'achuun namoonni qabamanii fi du'anii guyyaatti dabalamuu himan akkasumas Oromiyaatti namoonni hedduun lubbuu dhabuu kan himanii hoogganaan biiroo fayyaa naannichaa Dr. Mangistuu Baqqalaa haalli am jiruu sodaachisaa jedha. Beekaa Toomatu dubbisa. Torbee darbe kana namoonni mallattoo kana agarsiisaa jiran namoonni mallattoo cimaa qabaatanii ICU keessatti yaalamanii fi namoonni lubbuun isaanii darbaa jiru sadeenuu dabalaa dhufuu isaa agarsiisaa jira. Akkamitti yaaddessa wanti amma argaa jirtan? Covid-19 damballii tokkoffaa, lammaffaa, sadaffaa jedhamee akkuma onnootitti fudhatamaa jira jechaadha. Weevii qaba waan ta'eef weeviin sun yeroo kamitti Maal ta'uu danda'a kan jedhu tilmaamuudhaaf ogeessatti ulfaataadha. Maaliif amalli vaayirasii ofiisaatii strainii isaa gosa isaa jijjiirrachaa waan deemaa jiruuf kana bu'uura godhannee hoggaa laallu of eeggannoo barbaadadha. Maloota jiran san duguuganii itti fayyadamuun barbaachisaadha. Oomishni isaatis hagas rakkisaa waan hin taaneef haguuggii afaanitii fi funyaanii fayyadamu. Qulqullinni harkaa, qulqullinni qaamaa dhibee COVID-19 ittisuudhaaf qofa odoo hin ta'in dhibeewwan daddarboo biraattis ittisuu keessatti, to'achuu keessatti gahee guddaa taphachaa jira. Kan biraa talaallidha. Talaalliin biyya Itoophiyaa keessatti oomishamee lammii Itoophiyaatiif qofa kennamu hin jiru. Talaalliidhuma addunyaa irratti oomishamee biyyoota adda addaatiif kennamaa jirutu kennamaa jira waan ta'eef kana duras side effectii isaa jedhanii yookaan dhiibbaa talaalliin kun fiduu danda'a jedhamee haasa'amaa ture soba ta'uusaa hubatamee jira. Kanaaf dhimmoota jedhamaa jiran odoo hin ta'in carraa qabnu san itti fayyadamuun baay'ee murteessaadha. Kana keessatti irra deebi'ee kan ibsuu kanan barbaadu, namoonni baay'een yeroo ammaa vaayirasii kanaan qabamanii lubbuun isaanii darbaa jira, garuu nama talaallii fudhate amma rakkoon sadarkaa sanitti mallattoo cimaa agarsiisuudhaanis haa ta'u lubbuu darbuudhaan nu biratti sadarkaa sanitti gabaafamee jiru waan ta'eef talaalliin fala guddaa ta'uu isaa beeknee, keessattuu barsiisonni manneen barnootaa amma banamaa jiru waan ta'eef dursa kennineefii jirra. Carraa kanatti fayyadamanii lubbuu ofiitis eeganii nama biraatiifis sababa du'aatii akka hin taane asumaan waamicha kiyya dabarsuun barbaada. Talaallii kana namoonni meeqa akka fudhatanii beekama amma yoonaatti sadarkaa naannootti? Amma namni 1,400,000 talaallicha fudhatee jira. Waa'ee vaariyaantii haaraa akka deeltaa jedhamu kana, isadha kan lakkoofsi namoota akka ol dabalu kan gumaacha godhaa jiru, hubannaan jiru maa inni waa'ee vaariyaantii kana? Gosni sun biyya keessa jiraachuu isaa yookaan biyya keessatti namarratti argamuu isaa qoratamee adda ba'ee jira. Kana jechuun hundumtuu deeltaadha jechuun hin danda'amu. Garuu deeltaa vaariyaantiin Itoophiyaa keessatti namoota irratti argamuu isaa gabaafamee jira. Kan maaltu adda godhaa? Saffisni tatamsa'ina deeltaa vaariyaantii guddaadha. Yeroo gabaabaa keessatti nama baay'ee waliin gahuu danda'a. Dabalataanis immoo mallattoo dhumti inni qabu xinnoo adda. Amma kana dura treatment centeroota keessatti kan argaa turre dhawaataan oxygen saturationii yookaan argamuu oksijinii qaama namaa keessatti gadi buusaa dhumarraan gahee faa nama ajjeesaa ture. Kan ammaa garuu oxygen saturationii dhumti namaa baay'ee odoo gadi hin bu'in, mallattoo dhumti isaa kun bakka COVID jettee odoo conclude hin godhin, qorannoo irratti argamee baay'ee odoo namni hin beekamin lubbuun isaa darbaa jira. Ulfaadhaa, Dooktar Mangistuu.